Qur'aana fattashuudhaaf dogoggora keessa barbaaduudhaaf itti seenee. Namoonni gariin waamichi godhameefiti. Namoonni gariin ilaalchoota adda addaatiin dhufan gara Islaamummaadha. Isin immoo ilaalcha akkamtu gara Islaamummaa isin fide? Karaa kamiin dhuftan? Kiyya addaayyuu. Hayyee. Nam tokkoyyuu amantaan Islaamaa amantaa sirriiti. Amantaa qajeelloo jedhee na dubbisee yookaan ammoo ergaa naan ga'ee daawaa natti godheetii miti. Hayyee. Ani akkuma kanaan durallee afaan Amaaraatiin minbartii fi irra ooletti Qur'aana fattashuu barbaade. Hayyee. Dogoggora keessa baasee Qur'aana laalee takkaa'uu hogbarruu yookaan ammoo litiraachrii Arabaati yookaan ammoo macaafa qulqulluu irraa waraabame kanaan alan ta'u lamaan kanaan alan ta'u jedheet murteessee dubbisuu eegalee xumura irratti Qur'aana fattashuudhaaf dogoggora keessa barbaaduudhaaf itti seenee Qur'aanni mataan isaatu na fattashee dogoggora na keessa jiru baasee akka amantaa Islaamaa seenuu na taasise. Maashaallah.